Laalaf mata kaleessaa kaarraayyuu kulkul arjoom lubbu qaalii kan saban mootu eelaf mata jaarraa obsumaan dandeenye hangaftichi yaadannoo bagumeef geele eebbi 15. Guyya dhiigan barraa'ee galme seenaa dhaale, guyya maqaan tarraa'ee du'aan kan jiru caale, guyya yaadannoo goototaaf kabajamu, guyya goonni kufseena isaaf jajamu, guyya wal yaadachiif dhaamsaf seena gootaa, guyya murannoo jabduu dhaalchisan dhaloota, guyya miirgaddaa cimaal tokkoon simannu, guyya rakkoo keessa jirru warkufeetti mannu. Erga isaan deemanii maaltu akka jijjiira, karaa isaan baasanii dagama kiriira. Daqiiqa muraasaaf isaan faan dubbanne, waan nu komatanis gaafachuu nu banne, irbuu seennaa haaromsinee waan komatan sirreessine, guyya yaadan wal garru, guyya gilgaallee of garru. Baroota dheeran qabsoo Oromootaa gar tokko luuccessite, gurmuun hayyootaa jaarmiyaa hundeessite. It qabsoo jabeessuuf waraanni mari taa'ee, kaayoo kan milkeessuuf furmaata jedhu kaa'e. Waajjirri dhaabaa banuuf hoogganni dirqam fudhate, 1980 deemaaf gala hidhate. Jilli Jaal Magarsaan durfan Oromiyaa irraan ka'ee daanga qaxxaamuruun gar Soomalii ce'e. Gammoojjii Soomalee shinniggaadhaan baatee shiftaan maqmaleen uur keessaan dhiyaate. Eenyummaa isaanii qoruun ati baafattee qooddee ajjeesuudhaaf amantiis gaafatte. Hayyuun gootowwanii carraa argattee osoo milkiifawwanii adda du'aa dhufte. Shiftaan kaayoo hin qabnu gaafas goottan nyaatte. Akka xurree dhaqaan dabni boolli tokkisaan baatte. Ajjeecha sodaattee Oromummaan haalle. Amantiin daattee kaayoo sun hin faalle. Fedhii diinaa guuttee qabsoon sakaalle. Lafti biqilchabsite dhugaan awwaalle. Faajii Oromootaa mul'isuudhaaf laftee nu kabachiisuudhaaf daandii irraa cabde. Of kennuun cichite daandii falmaa baaste, dhiigaf lafeen itichite badii irraa nu dachaaste. Waada sabaaf galta amanamummaan baatte, murtii du'aa fudhachuun kaayoo galmaan gaatte. Maalummaa Oromummaa gaafas nu barsiifte, tokkummaaf gootummaa gochaan nu barsiifte. Ayyaantummaa ofii kaayoo irraa dhiiste, qaamaan godaantee gol seenaa ciiste. Lafee isaanitti utube kaayoo tikse, dhiigi isaanitti soda nurraa didimse. Nutis dhaamsa firga warraa qalbiif kudhaammanne, hindachaan falmarraa wareegam sodaanne, kaayoo Jaal Magarsa barii lafaatti hin dhiifne, lafee Jaal Dooriif marii saabanneen ciifne, baarraa naqa calee ofiif fuune baanna, hin buusinu mogolee miirxiiqiin jabaanna. Faan dhaddachuu horuu dhaloonni irraan goru, akeeka booma miti bu'adheessuun nutti hin tolu, akka dhaddach mul'ataa ergu dhugaa neenna, akka Jaal Gadaaf falmataa biyyaaf of wareenna. Galfaffaaf abdoo yoo baattanneen daaknu, guyya darbuuf jennee xuri seenaan laaqnu. Hawwiif fedhi jaraa tottuullee ni guunna, nurraafamu garaan qileeyyuu ni duunna. Aarsa gootottanuu goola bitti goona, dhibaa wanaa ganuu shakkin ni moona. Dhaamsi jaalleewwanii lafaa gadi nan, kaayoo haqaa irraa jallannee maqnu. Guma gootowwanii bilisummaan baafna, faajii isaan dhumaniif nutis dhiigan kaafna. Of kennitoo sabaa ni kabajni jaalanna, galmee seenaa isaan dhibaraan isaan yaadanna. Yaadannoo guyyaa gootota Oromoo eebbi 15 galma Oromoo. Hayyoo firquu gootawwan kaleessa lubbuu qaalii dhugaaf dabarte dabarsite dhaloota qalte. Wareegamtoota jaallan kalee qabsoo fi gootummaarra dhaalle hayyoo sana galmaan ni keenya jirra jirraanu seenne waadaa jija isaanii galaa godhanne bilisummaa galmi keenya.